Lam yakun qofa ji'a sadi Lam qaraate. yakuma tana. Ji'a sadi qaraate. Lam yakun allaziina kafaruu min ahlil kitaab yoo an jedhu hin taane of duuba deebi'aa naan jedha. Haya. Borullee hin dhufa. Haya. Xiqqishutti dabala hin taane of duuba deebi'aa naan jedha. Ji'a sadi qaraatan. Ji'a sadi Lam qara'e. yakun qofa. Lam yakun qofa ji'a sadi qara'e. Akka fedhetti jara waliin cidha hin dhaqu. Akka fedhetti jara waliin du'a dhaqee dhaabadhee hin beeku. Du'a har'a namni dhaqu ani bor dhaqa. Cidha namni har'a dhaqu ani gaafa dhufe gaafa ijaazaa bahe jechuudha. Gaafa akkasii san dhaqaa. Bakka ammoo ofii bira dhaquu dadhabee alhamdulillahi rabbil aalamiin ilma akka haadhaallee ilma akka abbaallee ilma akka abbaa manaallee ilma akka obboleessaallee rabbiin naa kennee na tindhisee ayyii bakka tana anatu dhaqa ayyii bakka tana ana akkana isinii godha naan jedhee na bira dhaabate akkasitti waggaa 10 hojjadhe ilmaan kiyyallee asiin gahee ufiillee as gahe malee kuni kanatti fide ammoo sammuu kiyya amansiisuudha. Walaa an aabidun maa abattum walaa antum aabiduuna maa a'budu lakum diinukum waliya diin. Jazakum Allahu khayran maashaa Allah alaikum rabbi isin irraa haa jaalatu. Kanaaf yeroo ammaa kana keessatti waan ofii keetiin hojjenne ilmaan hojjedhu gaafa jette yeroo ulfaataa keessa jirra jechuudha. Ilma kee barsiifachuu barbaaddaa ofii keetii baradhu. Hin beektuu ee hin beeku jedhi ofitti himi takka jedhii qubee irraa baradhu. نورنا لم يغرب في ليالي الكرب إنه قرآننا وأحاديث النبي إنه قرآننا. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد Kabajamtootaa fi hordoftoota miidiyaa Ibaadurrahmaan jirra jirtuu isiniin jechaa irra deebi'uudhaan salaamullaahi aleykum wa rahmatuhu wa barakaatu. Insha Allahu ta'ala akkuma beekamutti kuni sagantaa keessummaati. Qophiin keessummaa teenya tanarraan tana akkam akka fakkaattu waliin laalla. Insha Allahu ta'ala har'a keessummoota jajjaboo tokkoon qabadhee isinii dhufe insha Allahu ta'ala. Iddumaanuu keessummaa teenya baga nagayaan gara miidiyaa Ibaadurrahmaan dhuftanii. Baga nagaan nu eegan isinillee. Mee dura ummaa teenya irraan jalqabaa ummaa teenya maqaan keessan eenyu? Maqaan kiyya Kadijjaa Nashaa Turaati. Khadiijaa Nashaa Turaati. Khadiijaa Nashaa Turaa. Ee. Khadiijaa Nashaa Turaa. Dhaloonni keessan eessa ummaa? Ani Shaffila ganda Shaffila jedhutti dhaladhe. Naannoo eessaati? Ganda Shaffila Godina eessaati? Godina Baale. Baalee. Aanaa Agaarfaa. Baalee aanaa Agaarfaa dhalatanii ganda Ganda Shaffila jedhutti dhagladhe. Ganda Shaffila Godina Baalee aanaa Agaarfaati ani garuu. Godina Baalee aanaa Agaarfaa ganda Shaffila jedhamu dhalatanii maashaa Allah rabbi isin irraa jaalatu. Akkasumatti kan nu cinatti argamu har'aan tana Sheekh Muddasirii yookaan Ustaaz Muddasir baga nagaan dhuftan. Maqaa keessan gaadhiifama isin dura Waan hin beekuufin isin dura isin hime. Maal kan qabnu galatooma ulfaadha isin jecha maqaan kiyya akkuma isin beektan Muddathiir Umar Haji Huseeni miidiyaa Ibaadurrahmaanitti har'a nu affeertaniiti anaa fi harmee teenna haadha Abdulmaalik asitti nu affeertanii jechuu keessaniif guddaa nuuf galatooma dhugama miidiyaa Islaamaati miidiyaa maasha Allaadha. Alhamdulillah baga nagaan nu eedanii gammachuu guddaatu nutti dhaga'amaa isin. Baarakallahu fiik galatoomii ustaaza keenya Muddasir. Mee haadha Abdulmalik erga biyyaa baatanii waggaa meeqa amata meeqa biyya kana keessa jirtan? Ani erga biyyaa bahee amata 10. Amata 10. Biyya biyya Kaayiroo tana keessa kan jirtan amata 10. Amata 10. Amata 10 kana keessatti akkuma baqataa kamittuu jiraataa hojjetaa jiraataa turtan. Naam. Sanirra sababeeffachuun har'aan tanaa egaa hordoftootni keenya insha Allahu ta'ala har'a wanni guddaa ijoo godhannee har'aan tanaa sagantaa kanarratti haadha Abdulmalik haadha teenya tana asitti yaamneef sagantaa quraana ilaalchiseeti mata duree quraana ilaalchiseeti. Haati teenya tun akka sheeyni obboleessi keenya yookaan ustaaz Muddasir irraa hubannetti haati teenya tun nama bahi bu'aa bahii biyya kanaa hojjataa dalagataa osuma dalagattuu osuma hojjattuu jireenya ifii ilmaan ifii jiraachifataa akkasuma wajjin qur'aana eegaltee qur'aana khattamte maashaa Allah rabbiin qur'aana barakaa qur'aana addunyaa akhiratti itti milkooftu rabbi si haa taasisu qur'aana qaraatee khattamtee jechuu dhageenya haadha Abdulmalik jireenya baqaa kana baqaa kana keessatti waa hedduu nama qunnama Namni biyya baqaa kana keessatti waggaa 10, waggaa 15, waggaa 7, 8 sanii gaditti illee deemu jira. Irra hedduun namaa biyya kana keessatti faayidaa hin deemu. Irra hedduun namaa quraana qaree hin deemu. Ati immoo quraana kana maaltu quraana kanatti mee sababni quraana kanatti si kakaase maali Abdul Malik? Sababni quraana kanatti na kaase ani duraanillee maatii quraana irraa dhaladhe garuu osoo baradhee quraana kana bu'aa isaa barumsa ammoo bu'aa isaan argin carraa bultii ijaarachuu keessa seene eega carraa bultii ijaarachuu keessa seenellee baay'ee fedhiin kiyya quraana barachuudha garuu maatii horachuu fi jireenya horachuu irraa quraana barachuu hin dandeenye quraana kana barachuuf bara dheeraa abbaa mana kiyyaatiin illee wal lolaa yookaan yaalaa ture osoma akkana jedhu ammoo carraan kiyya ta'ee gara biyya baqaa kana wayita dhufu ammoo quraana kana barachuuf quraana bichaayyuu miti barumsumaa barachuuf barumsa kiyya kakalee addaan kute sanillee dheebuu waan qabuuf barumsa kana muluuyyuu barachuuf bayaa galiinsi kiyya ifaan quraana ta'uu waa dubbisee waa arguuf barumsa ta'uu natti mul'ate maalirraa natti mul'ate baqachuu irra biyyaa bayuu irra waan tokko tokko dubbisuu fi deebisuu gaafii na gaafatan deebisuuf wanni hedduu waan na mudatee sammuu kiyya keessa jiruuf murteessee quraana kana barachuu danda'a jedhee ofirratti baradhe. Goyta barumsa kana ammoo jala qabu awwala sammuu tiyya hin baradha moo hin baradhu ka jedhu amansiisee hin baratta wanni hin baratamne hin jiru gaafa biyyaa bahu achi deemi ta'aalii ruuhii jechuu waan hin beekneef akkuma arabii baradhe kanatti barumsallee yoo of amansiise hin baradhaa jedhee itti murteessee aliif jedhee quraana bitee bara dheeraa yaalee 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 nama wayiitu jira nama kana mala gaafadhe akkasitti rabbiin irratti naa qabee quraana baradhee alhamdulillahi shukrii isaa aliif irraa kaasee haga dandeettii tiyyaa haga sammuu kiyyaatitti aliif laammiin gahe jedhee shukrii rabbi Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Maasha Allah rabbi sirraa haa jaalatu quraana kana kan guyyaa boruu ittiin milkooytu rabbi si haa taasisu kana caalallee ammallee rabbiin haafiza rabbi si haa godhu yeroo hedduu biyya baqaa kana keessatti namoonni akkuma reefu dubbadhetti faayidaan isaan quraana irraa harkataa jiran xiqqaadha. Namni quraana kanaaf kennuun ni ulfaata. Mee haadha Abdul Malik isumatti hin deebi'a. Quraana kana yeroo qaraatan kana keessatti haga quraana kana keessa qaraatan nama isin gargaaru jira moo moo ifii hojjetaa quraana qaraatan moo moo quraana yeroo kan ittiin halkanii guyyaa quraana qaraata moo mee bifa kamiin qaraa turte? Ani quraana kana gaafa biyya kana dhufu ani nama maatii afur horate nama maatii afurii kana obboleessa malee obboleettii malee qarqaarsa rabbii malee ijoollee afur jechuudha. Ijoollee afur jechuudha. Haadhaaf abbaa kiyya dabalatee nama jaha tajaajilaa Suudaan irraa ka'ee ofii of tajaajilee nama biyya kana dhufee tajaajila tokko malee guyya tokko. Kanam tokko si gargaaru. Guyya tokko nama gargaaru. Na gargaaruu miti namni gaafa an biyya kana dhufuu seenaan keessi baay'eedha yoo dubbanne nama akka murtii du'aatitti hamilee na cabsee deebii naa deebisee jira maa soyxaa biyya kana dhufte obboleessa alaa qabda obboleettii alaa qabda namni akka keetii biyya kaayiroo keessatti hin fudhatamu jedhee namni guddaan namni silaa ofitti na qabu gaafii na gaafate gaafii saniifillee bakka hin kennine ani dhalootuma kiyyarraayyuu sadarkaa hojiitiif sadarkaa barumsaa keessatti mataa kiyya keessa waan yaaduuf nama ani nama kalee bara hojjatee argate yoo hojiin jiraate an kaayiroo keessatti hin hojjedha wayita ani jedhuun namni akka keetii madaamiin hin fudhattu jedhee nama hamilee na cabseetu jira. Garuu irraan kaayanne mee dallaa lamaan wanna qunnamsiisaa jedhee baatii takka keessatti mana madaamii seene. Baatii takka keessa mana madaamii wayita seenu ilma qabaa ilmi kiyya kun Suudaan innarraa hafe birrii baatii takkatti sanii tabiraa itti dabaladhe ilma kiyya fidadhe. Allahu akbar. Wayitaan ilma kiyya fidadheetiin jedhu ilma kiyya kanallee karaa irratti rakkoon irra na jalaa gahe. Mana madaamii saniillee hin ba'ee ilma kiyya kanallee Oromoon na qarqaartee yaalee fayyifadhe mana madaamii biraa seene. Ji'a lama hojjedhe ammallee achii bahee carraa mana madaamii biraa argadhe 14 keessa ani kan dhufe 14 14 ji'a salgaffa ji'a 8 15 ji'a 8ffaa mana amma jiru kana haga har'aa hojjedhe kana 25 keessaa bahe kana seene. Gaafa achi seenerraa hojii tajaajila warraa walii galee hin hojjedhe achirraa qabee maatii kiyya ka biyyaa tala takka barsiifadhe ijoollee lamaallee ammoo kara baaraatiin Bishaan yaa'anii rakkoo Liibiyaa irratti dararaan guddaan irra na jalaa gahee qabamanii tumanii hidhamanii gargaarsa rabbii malee gargaarsa nama tokkootiin ijoollee lamaallee karaa baaraatiin baasee achirraallee deebi'ee intala ijoollee biyya jirtullee barsiifadhe abbaa fi haadha kiyyallee haga tokko bira dhaabadheellee qarqaaruu baadhu onnee tiyyaan qarqaaree nama darajaa kanarra gahee. Kuni ammoo ka kanaan na gahe humna tiyya osoo hin ta'in sammuu kiyya amansiisuudha. Hin hojjedhaa jedhee hiriyoonni tiyyaa mana jiranii mana taa'anii hin barataniis barachuus baatanuu mana jiranii garuu ani hiriyoota tiyya saniin bakka tokkoon cinaachi kiyya irdhuudha. Maaliif yoo jettan cinaachi kiyya bakka tokkoon irru jechuun akka fedhetti jara waliin ciran dhaqu akka fedhetti jara waliin du'a dhaqee dhaabadhee hin beeku du'a har'a namni dhaqu ani bor dhaqa. Cidha namni har'a dhaqu ani gaafa dhufe gaafa ijaazaa bahe jechuudha. Gaafa akkasii san dhaqaa bakka ammoo ofii bira dhaquu dadhabee alhamdulillahi rabbil aalamiin ilma akka haadhaallee ilma akka abbaallee ilma akka abbaa manaallee ilma akka obboleessaallee rabbiin naa kenne na tindhisee ayyii bakka tana anatu dhaqa ayyii bakka tana ana akkana isinii godha naan jedhee na bira dhaabate akkasitti waggaa 10 hojjadhe ilmaan kiyyallee asiin gahee ofiillee as gahe malee kuni kanatti fide ammoo sammuu kiyya amansiisuudha. Guyyaa tokko dhukkubsadhe jedhee osoo hin hafin guyyaa tokko dadhabe jedhee osoo hin hafin alhamdulillahi rabbil aalamiin 14 90 14 ji'a shanaf ji'a sagalirraa ka'ee haga 25 bara 2025 bara 2000 fi ji'a 11ffaa mana arabaa kana ka bara san seene baatii 10tti biraa bahe. Allahu akbar. Yeroo dila kana keessatti erga biyya kana dhuftee osoo guyyaa takka hafuura fudhatiin hojjetaa turte. Umrii tanaan hojjettee osuma hojjettu qur'aana rabbii kanas barachuun qabaa jettee qur'aanaaf yeroo kennite. Qur'aanaaf illee yeroo kenne galgala gizee rafuuf deemullee hiriyoota tiyyata bilbilee osoo ustaaza bira hin dhufne bakka akkanaarra naa bayaa jarana bakka akkanaa natti himaa jedheeni akkasumatti bu'aa baay'ee argee ima baradhee alhamdulillahi rabbil aalamiin gaafa boqonnaa qabullee gizee mana dhufullee alhamdulillah ilmi kiyya ala dhaqxee suuqiin dhaqinii gabaan dhaqin bakka takka hin dhaqin ayyii kana ana isinii godhadhee buna dhaabee shaayii dhaabee siree irratti naa fidee qur'aana tiyya tana qo'adhee achumatti deebisa osoo guyyaa tokko dadhabee dhukkube jedhee irraan oolin ittuma cimeetiniin murteessee jira alhamdulillahi rabbii kiyyallee ammoo waan kadhadhe qaba yaa rabbi biyya tanaallee na baasi sima kadhadha garuu haga qur'aana kana mataa hidhutti yoo asii biraa bahe na harkaa karatti hafa yaa rabbi irratti naa qabi jedhee kadhadhe rabbiin ammoo akkasumatti irratti naa qabee deemsa kiyyallee qur'aanallee walumatti naa qabee na qarqaaree darajaa kana gahee. Allahu akbar. Haadha Abdulmalik wallahi seenaa ajaa'ibaa qabdani rabbi ammallee umrii dheertuu rabbi isin haa kennu quraana kana caalallee maanaa isaatii fi hifzillee nama haffazee maanaa isaatis beeke addunyaa akhiratti itti milkaa'u rabbi isin haa taasisu. Quraana waggaa quraana kana erga eegaltanii waggaa meeqa keessa fixan hojiidhaa wajjin? Waggaa 6. Waggaa 6. 6. Waggaa 6 kana osuma hojii hojjettuuti yeroos kannaa fi quraanaafis yeroo kannaa fi akkasitti baratanii as geessan jechuudha. Waggaa 6. Osoo isaan bira eega dhufe waggaa 4 isaan bira osoo hin dhufin seenaan baay'eedha. Hurufa hin qaraane quraana kanaan duraan Biyyuma kanatti aliif jettanii eegaltan jechuudha. Biyyatti diqqoo qara'e na jalaa bade garuu biyya kanatti osoo hurufa hin qara'in yoo seenaa kiyya isin hime hurrima qara'uu jammare. Namni ani irratti qara'u kuni hurufa qara'inaan hin jedhu. Hurufa qara'in loosa qara'u. Hurre namuma bira dhufeen irra naa bayaa jedhaan. Kunillee qula wallaa irra naa ba'a kunillee qula auzu birabbi naasiin irra naa ba'a. Ani hurre madeema. Loosee jechuudha. Loosee madeema. Duuba deebi'ee amma amcayyoo wayiitu jira. Suudaanii ana bira dhufte. Ani biyyatti aga kutaa 8 baradhe Ingiliffaa fi Amaariffa barreessa. Arabii kana osoo hin barreessin biyya kana dhufe. Amma bilbila bitadhee wayita jedhu akkam godhee barreessa innaan itti barreessii naan jette nan mul'isii jedheeni gannaa buuftee nan mul'iftee wayitan itti barreessu afaan Ingiliffaatii fi afaan Arabii kuni Oromiffaa kuni qubeen na jalaa wal dhaya. Akkam godhaa jedheen daftara fideettee itti barreessitee nan mul'ise guyyama kana nama 5tti barreesse. Afaan Oromoo kana salaam aleekum tana nama 5 barreesse. Namni ani itti barreessu kuni waan ani jara jeequuf itti barreessu se'an. Ani ammoo Itti barachuuf itti barreessaadha. Nama na dhibuu miti, nama saalfadhuu, nama sodaadhuu, nama kiyya. Irratti barachuuf itti barreessa. Jarri kun maal nu barreessitee naan jedhan. Aguma beeku isiniif barreessee jedheen. Akkasuma keessa gaafa isiin ammallee ji'a geettee mucayyoon tun natti deebitu ani muluuyyuu baradhe. Allahu akbar. Afaan Oromoo kana barreessu muluuyyuu baradhe. Amma na waamtee maal gootanii naan jette. Siin nama ijoolleedha. Bari fixee jira kana jedheen. Haayii naan jette. Ka Oromoon jette sanii haadha Abdulmaalik naan jette cidha haati feete aanan qodaanan qatu. Akka tana yaaddanitti yoo tanallee yaaddan hin barattanii naan jette mucayyoon tuni. Akka afaan Oromoo kana yaaddanitti quraana kanallee yoo yaaddanii naan jette. Hayyeen irra ba'e. Irruma naa baati isiin guyyaa mara. Osoo isiin akkasitti irra naa baatu seenaan keessa guddaadha. Lamiyya kun gahee hurrii matanaan. Gaafa lamiyya kuu tana gayu ustaaza wayii argadhe. Ustaaza akkana qara'aa jedheen. Ustaazni kunillee hurufa kana duubatti deebi'i aliif jedhii jedhee nan barsiifne itti fufii naan jedhan. Bakkuma jirtanii itti fufii naan jedhan. Ji'a sadi qara'e. Lamiyya kuma tana. Lamiyya kun qofa ji'a sadi qara'e. Lamiyya kuma tana. Ji'a sadi qara'e. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب yoo an jedhu taanee of duuba deebi'aa naan jedha. Borullee hin dhufa. Xiqqishuutti dabala hin taanee of duuba deebi'aa naan jedha. Ji'a sadi qaraatan. Ji'a sadi qara'e. Lamiyya kun qofa. Lamiyya kun qofa ji'a sadi qara'e. Isaanis deebi'anii ibsanii hurufa baradhu hurufarraa yoo baratte afaqqaddee walitti fiddee dubbifta naan hin jedhan. Ani ammoo naa hin galle akkamitti akka achi deemee deemu. Fina jalaan deemuun ji'a sadi qara'ee gaafa jiru ammallee nama biraatiin wal argine ati eenyuun qaraata anillee bareen eenyuun irra qaraata sheeka nama akkanaa irratti sheeni kun biyya jirani. Laa sheeka soqachuu qabna malee sheeni kun nuun taane ji'a sadi mulu waan takkatti hin qaraanu jenne. Sheeka kana biraa lindhe. Lindhee isiin amma osuma ijoollee wal gaggaafattu wal gaggaafattu nama biraa argite seentee qaraate natti bilbilte qura'aana aliifaa bitatte nama akkanaa irraa hurufa qara'uu barbaachisa naan jette. Laan hin danda'uun sodaadha. Ganaa aliif jedheemu na jalaan deemu qooyi mala godha jedhee qura'aana rimootiin qara'an ka aliifanii kana $200 bitadhe. Allahu akbar. Bitadhee ammallee isa of bira kaa'ee innillee faatiyaa irraa ol malee. Faatiyaa gadi. Aliifii gadi naan dubbatu. Ani ittiin fidu ka ali faatiyaa marraa ol fida malee aliifan dakanaa ta hurufa tana bira hin fidu. Qalamaan hin dubbatu jechuudha. Qalamaan hin dubbatu. Inni ma dubbata anatu iyyuu hurufarraa barachuun faayidaa akkam akka qabuu fi miidhaa akkam akka qabu ani hin beeku. Namni sheekaa hurufarraa aliif jettee barattu malee akkanatti siin galu jedhee namni itti siqee waliin haasahee namni natti himee jiru. Ani ganamaa fi galgalli mana madaamiiti. Guyyaa lama bichaa mana keessa oola. Amma mi'attiin tun hin ta'u naan jennaaniin bitadhee ammallee isallee bitadhee ammallee akkanatti illee naa galaan jiru jedheen. Achumaa amma isiin nama biraa naa eerte qura'aana bitadhee hurufa kana sodaa irraa hurufa kana qura'aana kana of bira kaa'ee kana banee waamaa hin waamaa yooma dhiise anummaan maal ta'a dirqamaa miti wanni kun waan rabbiitii miti wanni irraa saalfatanillee hin jiru miti onnee tiyya tana of cimsisiisee giddi maalitti seenuu qabadhee bismillaahi salaam aleekum jedhee aliif baa jedhee itti seene akkasumarraan hin siqee alhamdulillaahi rabbil aalamiin qura'aana sanillee walitti cufee namaa kennee ani amma alhamdulillaahi nama bayaa fi gala ija tiyyaan. Achi qura'aana saniin dhiise ofumarraayyuu namaa sadaqaa godhe. Allahu akbar. Rimootii san. $200 bitte san. Nama sadaqaa godhee an akkanatti darajaa kana gaheetti ni fide yoo rabbiin sii laaffise irraa qara'ii jedhee namaa kenne alhamdulillahi rabbil aalamiin an amma nama yoo lakkoofsa lama dhaqinaan jedhan laalladhe nama yoo sadi dhaqinaan jedhan laalladhe nama yoo 4 dhaqi 5 dhaqinaan jedhan laalladhe dhaqu alhamdulillahi alfi alfi rabbiin kiyya galanne haa ga'u. Maasha Allah rabbiin ammallee itti isin haa dabalu. Quraanni bu'aa bahii hedduu quraanaaf kanitee rabbiin quraana kana si barsiise. Rabbiilleen quraana keessatti walaqad yassarna alqur'aana lidhikri fahal min mudakkir jedha. Ilmi namaa abbummaan fedhee yooniif quraana kan gallallaalu ta'e quraanaaf yeroo kannee xiinxalee qalbiidhaan qalbii quraana deebisee yoo gallaalu ta'e akkuma haadha Abdulmaalik kanatti furama jechuudha. Kanaaf sawaaba rabbiin biraa nama harfee harfitti sawaaba rabbi biraa akka rabbi isaa taasisu. Quraana kana erga haga qaraa jirtu keessatti Mudannoon lam yakun kana malee si mudate jira yookaan bakki si jabaate jira quraana kana keessatti. Gammachuu qabaayyuu nattu. Erga huruufoo baratte quraana keessa bakki si jabaate jira. Gammachuu qabaayyuu namattuu jabaatuyyuu, alhamdulillah, ustaazni illee irratti na qarqaaranii natti illee yoo jabaatu waan uf amansiiseef sodaa of keessaa hin qabu. Har'allee yoo bira tarii bor itti deebi'a ka jedhuuf ufuma duubatti deemuu malee akka gaafa duraa san uf duuba asin deebi'amu yoo na dhibellee. Allahu akbar, Allahu akbar. Bakka lam yakun irratti qorannaa guddaa fudhadhe, halkan illee warri baa ka'u guutiin kiyya salaata kiyyaallee isuma isuman na jalaan bane. Lam yakun asii mul'atu. Anuma jalaallee hin badu, seenammaan inni na godhe sun illee na jalaa hin badu. Allahu. Ganama yoo hirribaa ka'e, alhamdulillahi rabbil aalamiini, ani hojiin Kaayiroo keessatti nama dararellee baay'ee nan dararre. Haga sa'aatii 11 rafee yoo ka'ee haga sa'aatii 2titti yookaan madaamii sanii waliin arginu, wannan isii godhullee waan salphaadha. Ani isuma shaayillee qabadhu isuma laala. Garanallee yoo deebi'u isuma laala. Namoonni umrii keessattuu ati umrii tanaa wajjin akkana quraana xiyyeeffannaa kan itti baratte, namni shabaabummaadhaan shamarran yeroo ijoollumaatiin mana madaam keessatti osooniif yeroo qabanii umrii isaanii kana yeroo isaanii kana maal irratti akka gubaa jiran, telefoona miidiyaalee garaagaraa fayyadamu yeroo gubaa jiran, har'aan tana barnoota guddaa sirraanii fudhatan jeetiin abdii qaba. Mee asumaanuu gara sheeka keessanii kanatti deebi'a. Sheeni isheen kun egaa har'a nama seenaa jabaa qabu kana quraana qaraasisanii fichisiiftanii sadarkaa kanaan gahuun rabbi biratti illee sadarkaa guddaadha insha Allahu ta'ala. Ishmee ishee Mudassir hanga isii qaraasaa turtan keessatti mudannoon si mudatee yookaan immoo isirraa wanni taajjabde, wanni isirraa fakkeenya namaaf ni ta'a jettee yaaddu maaltu jira? Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Maasha Allah, tabaarakallah, Abdul Malik hedduu nama akkaan dinqisiifadhuu fi yeroo hundallee ija kiyya duraa nama hin banneedha. Nama barsiisuu qofa osoo hin ta'in irraa waa guddaa baradheedha. Haadha Abdul Malik jalqabarraa kaasanii gaafa na dhufan akkasuma hurufa irraa jalqabaniitii baratanii, erga quraana kanatti seenanii hurufa gizee lamaa sadi irra deebi'aniitii gama quraanaatti seenanii yeroo takka addaan hin kutanii, akka namni sababa xiqqoo har'a ijaaza bahee har'a akkas bahee jedheetii maal jedhu sababan baay'isanii hojii jiraatanii mana jiraatanii quraana qara'u. Inumaa'u yoo ani isaaniif wanni hin jedhin moor na kaasaniit motivate na godhanii akka ani dirqama qaraasisu ifaan irratti godhaniiti jedhanii, baqa isaan haala kana keessa deemaniiti isaan qara'uun an ammoo nama biraa qaraasisu caala isaan qaraasisu hedduun itti gammada. Yeroo hunda baqa haadha tiyya yaadadha. Namni qaraasiseeti alhamdulillah sadarkaa kanaan naga illee anallee haadha tiyya, akkuma abbaan kiyya na qaraasise, garuu irra caalatti namni wareegama guddaa kafaleeti nu barsiiseeti sadarkaa kanaan nu gahe haadha teenna. Yeroo hunda isaan yaadadha. Maaliifuu nama islaamaatiif namni fakkeenya ta'u yoo jiraate baqa isaanii jedheetii akkasitti fudhadha. Modeela ana biratti isaanii. Dubartiin islaamaa quraana beekuu osoo qabdu hedduun isaanii quraana irraa fagaatanii jiranii, akkuma mashgulummaan illee itti baay'atu, garuu akkasuma wajjin isaa wareegama guddaa kafalaniiti quraana barachuu keessatti anumtilleen akka quraana kanaan waan guddaa hojjechuu danda'u nama hedduu barsiiseetiin jira, garuu nama akka isaaniititti maashaallah na gammachiisu hin jiru yeroo hundaayyuu. Haati tiyyallee osoo akkasitti qaraatee hawwii kiyyaa fi hawwii kenna hunda jechuudha yeroo hundaayyuu isaan haadha tiyyaa, garuu immoo moor taan irraa dhaladhe sunillee osoo akkanatti qaraatee yeroo hundaa waan hawwuudha bakka. Kanaaf jecha maal wanni ani isaan irraa hubadhe guddaan, namni waan hin godha jedhe akka godhuu danda'u dhibbaan dhibbatti. Isaan har'a umrii isaaniitti ilaali, namni nuti ilaali, warroota biraa warra nurratti qara'an madrasatti bilbilaan qara'an hunda yoo ilaaltee jettee waliin argatan jechuun namni hundi taasfaa muruu fi uf dhiisaniitii beekumsa barnoota kanarraa uf fageessan. Isaan ammoo waan kana ni godha jedhanii jaalala quraanaa waan qabaniif, namni hundinuu ammoo haafiza ta'uu barbaada. Namni hundi quraana qara'uu barbaada. Namni islaama ta'ee quraana hin barbaanne hin jiru. Hattaa munaafiqa, hattaa kabraa, ka fedhillee yoo ta'e jechuun. Garuu wareegama kafalee namni itti seeneetii waa challenge kana keessa dabru nama muraasa, takkaa, lama, sadii jechuu akka isaanii kana. Kanaaf jecha dubartii wahii maqaa isaaniillee beekuu baadhu social media kanarratti argeetii ture, Facebook irratti, Ameerikaa ta'uun beeku ani eessarraa, guyyaa wahii yeroo isaan tafsiira qara'an argee kallattiidhaan isaan natti dhufan bakka. Namni sadarkaa kana gahuu isaanii jedheetiin abdii akkasii isaan irra kaa'adhee, alhamdulillahi, quraana osoo guyyaa takka addaan hin kutin xumuranii jiranii. Namni lafzii ijaan qara'eetii har'aa wareegama guddaa kana kafale, waan kana boodaa salphaadhaa yoo rabbi biraa taate akka achi gahanis abdii qaba. Kanaaf yoo hin goona, hin hojjanna, hin baranna jedhan, bakka yaadan san akka gahuu hin dandayamu isaanirraa barumsa guddaa fudhadhee, ilma namaatiif wallaalaa fi beekumsi filannoodha jedheetiin amanaani. Namni ani waa beekuu qaba, ani waa barachuu qaba jedhu, wareegama kafaleetii gadi bahee sa'aatii yeroo isaa kennee fi humna isaa kennee fi qusateetii jennaaniin itti bobba'ee jennaaniin irra gahuu ni danda'a jechuu beekumsa. Filannumaan namni wallaala hammatee taa'a malee, akka waa beeku ofitti himuu didee, akka waan beekne ofitti himuu didee taa'eetii wallaala ofirra tursiisa malee, wallaalli filannoodha jedheetii yaadaan. Namni baradha jedhee ka'ee itti gadi bahe itti gaha bakka yaade san waan ta'eef, isaan ammallee rabbiin bakka isaan yaadan hundaanuu rabbiin isaan haa gahu. Nama hedduu takka abdii guddaallee irraa qabnu, hawwii guddaallee irraa qabnu, maasha allaadha, rabbiin galmaan isaan haa gahu. Ilmi namaa hundinuu yoo akka akkana ta'u, wanni isaa wajjin har'aa asitti haasoo inni irra guddaa yoo jiraate, namni hunduu fakkeenya irraa fudhatee, haawwan kennallee isaanirraa fakkeenya fudhatanii, shabaabban shabaabdittiin irraa fakkeenya fudhatanii barataniitii waan silaa barbaachisu kana haala beekumsa qabanii rabbii isaanii gabbaruun isaanirraa akka jirudha dhaamsi nuti asirratti guddaan qabnu waan ta'eef, guddaa galatoomaa. Maasha Allah, galatoomii Ustaaz Mudassir, dhaamsa bareedaadha. Namni har'aan tanaa haadha teenya haadha Abdul Maalik tanarraa fakkeenya fudhanne eenyurraa akka fakkeenya fudhatu nama dhibaa, insha Allah taala. Sagantaan keenya egaa insha Allah gara xumuraa dhiyaataa jira, insha Allah. Daawwattoota, hordoftoota keenya, ammallee nu faana turaa isin jenna. Mee haala Abdul Maalik, ammallee gama keessa ni deebi'a. Quraana rabbii kana insha Allah qaraatanii sadarkaa kana geessanii fi xumurtanii. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. جزاكم الله خيرا، ما شاء الله عليكم، ربي isin haa jaalatu. Hedduu nuuf galatooma haadha Abdulmaalik, rabbi isin haa jaalatu. Quraana, ما شاء الله. Mee quraana gaa 30n khattamtee jirta. Mee shamarraniif, warra quraana qara'uudhaaf yeroo dhabe, yeroon silaanii jirti. Hawaan biraatiif yeroo kannan warra quraanaaf yeroo dhabe kanaaf, shamarraniif, shabaabaaf, ayyota akka keetiitiif quraana qara'uudhaaf maal dhaamtaaf? Mee wanni itti dhaamtuuf maaltu jira? Wanni ani dhaamuuf uummata kana, dhugaadhaa jiruun baqaa baay'ee jajjaba. Jiruu baqaa nama mala beekuu fi nama maslawaa wayii beekutu mooyata malee jiruun baqaa nama mooyatti. Namni ganda kana keessa jiru waa baay'een mooyatamaa jira. Haa ta'u garuu namni tokko uf jajjabeessee, uf amansiisee, umrii ofiitiinillee, yeroo ofiitiinillee, akkasumatti yaadaanillee, sammuunillee uf amansiisee, qura'aana jechuun dura ammoo ifaadha. Ifaa kana malee namni hin socho'u. Rabbiin alhamdulillaahi rabbil aalamiin ifaa lama nuu kenne. Ifaa awwalaa qaama guutuu nu godhee ijaan arguun sincaalallee hin beeku, waan guddaadha. Ifaa lamuu ammoo diiniin malee karaan hin jiru. Diiniin barannu malee ifaan hin jiru. Diin baradhaa, karaa bor irratti ittiin milkooynuu jedhe ifaa lamuu rabbiin nuu kennuuf alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Haa ta'u, kanaafuu eega akkanatti addaan bayamee wanni marti nutti himee, barumsi kuni waan guddaadha. Diin waan boruutillee, waan har'aatillee, barumsi ammoo kuunillee jira. Barumsa malee bakka takka dhaquu hin danda'ani. Sochiin takka barumsa malee hin jirtu. Gadi baatu barumsa si gaafatani, ol deebitu barumsa si gaafatani, asiin deema asiin deebi'anu barumsa nama gaafatti. Kanaaf karaa na gaafachuu irra an ufumaa sammuu tiyya uf gaafadhee uf amansiisee, barumsa ma jiru kamuu bu'ama jirtu keessatti beelayaatumaan, dheebotaatumaan, rakkataatumaan, qorrumaa fi aduu ufitti qabaa, namni kamuu osoo barate yaada kiyyaa dirqamaa waan rabbi nurra kaahee, rabbitu nuu kennee, barumsa kanallee isa malee baanee hin gallu. Dhugaadha jiruun baqaa baay'ee jajjabaatti akkasumatti ammoo ufumatti gadi qabdanii namni kamuu osoo hin sodaatin akka baratu dhaamsa kennaafi. Yeroon hin jirti garuu wanni hin jirre itti yaaduu dhabuu fi ufumansiisuu dhabuudha malee namni daqiiqaa 20 daqiiqaa 30 waan takka yoo barate wama santu walirra bu'ee 100 namaa ta'a. Kanaaf boleeyyan tiyyallee hawwoonni tiyyallee anarrallee hin laalinaatiin waan ofii akkas taateef illee osoo hin taane haa barannuu ifaadha isa malee baanee galuu hin dandeenyu isa malee karaallee ammoo deemuu hin dandeenyu barumsuma kamuu kadiin ammoo daraan ammoo waan jabeessee bakkaanillee nu gahu waan borullee itti milkooynu wanni kun waan bor harka na qabu dhugaa dubbachuuf namni yoo dhukkubsate osoo mana yaalaan dhayne guyyaa duraatiif hin wayyaa jedhee banadoona fudhata akkasuma ammoo akkasuma banadoona fudhannu san namni tokko yoo cinqame yoo aare hayaata takka yoo ofitti qara'ee rafe qalbii ofiillee hin amansiisa fayyaa sanillee rabbiin ammoo irratti qabee yookaan hin fayyaa wanni kun dawaa guddaadha haa barannuu ilmaan teenna haa barsiifannu yeroo teenna finnu akka itti deemnu hin beeynu siinqii haa qopheeffannu jedha. Jazakallahu khairan. Jazakallahu khairan galatoom yaada Abdul Malik. Dhaamsa bareedaadha hawaasaaf dhaamte insha Allahu ta'ala hawaasni illee dhaamsa kan kanarraa akka fayyadamu abdii qabna. Egaa namoonni yeroo isaanii maaliin akka dabarsaa jirtan hundi keenya if beekna. Yeroo teenyatti yoo fayyadamne haati Abdul Malik akka nu kaaftetti daqiiqaa 20 yookaan 30 yoo xiqqaate daqiiqaa 30 namni quraanaaf hin dhabu daqiiqaa 30 yoo quraanaaf kennine sanumaatu wali qabame quraana akka nuti sadarkaa guddaa geenyu nu taasisaa jette insha Allahu ta'ala nama daqiiqaa kana fayyadamee quraana rabbii baratu rabbi nu haa taasisu quraanaan malee bobbaanee galuun hin danda'amu quraanni ifaa jiruu teenyaatiin hojjette insha Allahu ta'ala rabbilleen akkasuma jaa rabbiin quraana ifaa jiruu teenya rabbi nu haa taasisu jecha insha Allahu ta'ala mee Ustaaz Mudassir dhaamsi haati shabaabaaf shamarraniif ati akka barsiisaa tokkotti dhaamsati qabdu maali? Hayyee galatoomii Ustaaz Taamdiin shukran. Bareedaadha dhaamsi ani yeroo gabaabduu tana keessatti shabaabaafis ta'ee hawwan kennaa fi akkasuma shamarraniifis dhaamu yoo jiraate taqwaa rabbiiti akkasuma barnoota amantaa islaamaa kana barachuudha. Ufii baratanii ilmaan ofiillee barsiisuudha. Zamanni yeroon nuti amma keessa jirru kuni yeroo ofii barattee ilmaan dhiiftuu miti yeroo ilmaan hin baradhu jettee ati dhiiftuu miti. Ijoollee meeqatu daa'imman meeqatu haadha abbaadhaan irra naa bahi jedhaniiti jarri jalaa callisu waan hin beekneef saba sana ofiillee daa'imman dhiisan lakkoofsan qaban jechuudha. Kanaaf yeroo ammaa kana keessatti waan ofii keetiin hojjenne ilmaan hojjedhu gaafa jette yeroo ulfaataa keessa jirra jechuudha. Ilma kee barsiifachuu barbaaddaa ofii keetii baradhu. Hin beektu hin beeku jedhee ofitti himi takka jedhii qubee irraa baradhu. Ni baratama waan ta'eef shakkiin tokkollee keessa hin jiru akka baratamu rabbiin quraana nam tokkollee dhiisaa hin jenne barnoota rabbiin akkuma quraana jalqaba irratti iqra qara'i jedheetii isaa buusetti faqra'u maa tayassara min alqur'aan jee rabbi suuratul muzammiliin keessatti dubbate namni hundinuu qur'aan irraa waanuma isaa laafe hanguma danda'e qara'uu qabaa jechuudha waa barachuu qabaa jechuudha faqra'u maa tayassara minhu qara'a baradhaa. Kanaaf jecha namni immoo rabbi sodaatullee akkuma rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala quraana isaa keessatti jedhe nama yakhsha Allaha min ibaadihi al-ulamaa gabroota tiyyarraa warri ana sodaatu warra waa beekuu jedhe. Kanaaf jecha waa beekuu saniif qooda xiqqoo wahiillee taatu irraa fudhachuu qabna jechuudha hundi keenyaayyuu qooda xiqqoollee taatu irraa dhabuu hin qabnu. Quraanni akkuma isaan jedhan san nuura nuura qalbiiti ifaa jiruu fi jireenya akkasuma ganda itti deemnu ganda akhiraa saniifillee jechuudha. Afaman sharaha Allahu sadrahu lil islaami fahuwa alaa nuurin min rabbii. Kanaaf quraanni rabbii nuura amantiin nuti irra jirru tun awwalumaa ifaa nuura karaa adiidha. Karaa nuuraati. Quraanni rabbii ammoo kan nuti qabanne kuni nuura quraana rabbiillee akkasuma nuun jedhe waan ta'eef barnoota kana dhiiftaniiti filannaa keessa wallaalan go'inaadha dhaamsi hiyyaa barnootatti haa jabaannu haa of beeynu waan beeynu wal haa beeysifnu kanuma galatoomaan. Jazakallahu khairan Ustaaz Mudassir dhaamsa bareedaa nuuf dhaamte namni arraan tanaa dhaamsa kanarraa qooda akka fudhatu abdii qabna insha Allahu ta'ala akkuma haati teenya haati Abdul Malik arraan tana umrii tanaan quraana qaraatee mataa ifii fayyadee ijoollee isiitiif illee faayidaa taatee akka deemtetti insha Allahu ta'ala ilmi namaa hundi biyya kana keessa yookaan deemuun Yookaan kara ganda akhiraa deeman yookaan kara biyya sadaffaa deeman yookaan kara biyya dhufe deebi'uun hafan qabu. Garuu immoo yeroo asii deemte yookaan gara yeroo asii deebite wanni ati deebituun wanni ati deemtuun maali? Wanni ati gama rabbii fuula rabbiitiin deemtu maali? Waan jiru asirra dhaabbannee tilmaamuun hin ulfaatu. Kanaaf insha Allahu ta'ala Qur'aanni har'aan tana akka haadha Abdulmaalik kanatti biyya kana keessatti itti laffaanee mataa keenyaaf qaraanu booda yeroo gaafa biyya kana keessa baane ilmaan keenya akka nuti qaraasinu ta'a. Yookaan immoo yoo asii wallaalan baane ilmaan keenya illee wallaalatti hafa waan ta'eef tarii bakka kana rabbi nama buusuun beekanii Qur'aana rabbii qara'uun akkuma isheen dubbatetti nama hundarratti waajiba. Kanaaf insha Allahu ta'ala nama Qur'aana rabbii yeroo hedduu irra deddeebi'ee qara'u rabbi nu haa taasisu isiniin jenna. Qophiin keenya kan sagantaa keessummaadhaa kan arraan tanaa haala akkana fakkaataa insha Allahu ta'ala. Qophii waa'ee Quraanatti wal qabee qabatee haadha teenya haadha Abdulmaalikii fi akkasumatti obboleessa keenya Sheekh Muddasir wajjin turtiin nuti taasifne kana fakkaatti insha Allahu ta'ala torban qophii biraatiin sagantaa biraatiin akka walitti deebinu abdii qabna insha Allahu ta'ala. هذا والله أعلى وأعلم وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قلتم سن الله. نورنا لم يغرب في ليالي الكرب، نورنا لم يغرب في إنه قرآننا وأحاديث النبي.